qaama lama farsanii lama walitti haasa'an akka ta'e agarra jechuudha. Abbaa matuu ilmadhaa ilmumatu abbaadha jedhee dubbiin sagalee waaqayyoo hin dubbatu. Egaa mata duree keenya guyyaa irraatiin immoo abbaadhumatu ilmadhaa ilmumatu abbaadha jedhee kitaabni qulqulluu hin dubbatu. Maaltu dubbatee an kitaabni qulqulluu hin dubbanne? Kitaabni qulqulluu abbaadhumatu ilmumatu abbaadha jedhee dubbata. Wangeela Yohaannis boqonnaa 10 lakkoofsa 30 gubbaa irratti Ani fi abbaan tokkodha. Abbaa fi ilma gidduutti garaagarummaan tokkollee hin jiru jechuudha. Maaliif jennaan goonka waaqadha. Goonka immoo namadha jechuudha. Yesus Kiristoos goonka waaqa goonka nama jiru. Goonka waaqa goonka nama kan ta'e Yesus Kiristoos jechuudha. Kanaafuu Yesus Kiristoosiif waaqayyo gidduu garaagarummaan jedhamu hin jiru. Egaa Filiphos maal jedha? Yaa gooftaa mammaatti si wajjin turreerra. Abbaan nutti agarsiisitti hingaa jedha. Filiphos Anga yoonatti ana wajjin turte, ana wajjin barachaa turte, amma ammaatti abbaa hin beeku naan jettaayi. Ana kan arge abbaatiin argee argite? Ana kan arge eenyuun argee? Abbaan argee. Ani wajjii abbaa koon hojjechuu dhufe. Anumatu waaqayyoodha. Kana na arge abbaadha. Ani abbaa keessa kan jiru, abbaan immoo ana keessa akka jiru hin beektanii. Achuma Wangeela Yohaannis boqonnaa 14 lakkoofsa 10 gubbaa irratti ani abbaa keessa kan jiru abbaan immoo ana keessa akka jiru hin beektanii. Kanaafuu garaagarummaan abbaa fi ilma gidduu jiru hin jiru jechuudha. Garaagarummaan isaanii maalidha? Maqaadhaan gochaadhaan. Maqaan yoo jennu abbaa ilma hafuura qulqulluu, gochaan yoo jennu abbaan hin dhala ilmi hin dhala hafuurri qulqulluu hin ba'a jechuudha. Kanaafuu abbaa fi ilma gidduutti garaagarummaan hin jiru. Abbaa fi ani tokkodha. Wangeela Yohaannis boqonnaa 1 lakkoofsa 1 gubbaa irratti hundaa'uun akkas jedhee jalqaba jechatu ture. Jecha kan jedhame kun amma eenyudha? Yesus Kiristoos jechuudha. Kanaafuu jalqaba jechatu ture. Jechichumti sun immoo waaqayyo bira ture. Argite? Jechumti sun matuma isaatiin waaqayyo bira ture. Jechichumti sun immoo waaqa ture. Jechumti maqaa isaatiin jecha kan jedhame sun Yesus Kiristoos eenyudha? Waaqayyodha jechuudha. Akkasuma immoo boqonnaa 1 lakkoofsa 3 gubbaa irratti maal jedha beektaa? Hundumtuu immoo isaan ta'e eenyuun? Yesus Kiristoos hin ta'e jechuudha. Addunyaan kun kan uumamte, addunyaan kun kan dhufte, jireenyi biyya lafaa kun hundumti isaayyuu eenyuun ta'e? Yesus Kiristoos hin ta'e. Lakkoofsa 14 gubbaa irratti immoo maal jedha? Foon ta'e kennaa fi hafuura qulqulluutiin guutamuutiin immoo nu walii waloome. Eenyu? Jecha kan jedhame sun Yesus Kiristoos foon keenyarraa foon fudhate, lafee keenyarraa lafee fudhate nu walii waloome. Kanaafuu abbaa fi ilma gidduutti garaagarummaa waaqummaa tokkoyyuu hin jiru jechuudha. Murteessuudhaan, jiraachisuudhaan, balleessuudhaan waaqayyo tokkuma. Ilmis hafuura qulqulluus hin murteessaa jechuudha. Kanaafuu abbaa ilma hafuura qulqulluu gidduutti garaagarummaa wanti jedhamu hin jiru.